Rabbil Aalamiin, Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Insha Allahu ta'ala, obboleeyyan keenya jaalatamtoota fi kabajamtoota fuula lafarra jirtan hundi keessanii, har'aan tana beeksisa ajaa'ibaa isinii qabannee dhufnee jirra. Beeksisni nuti qabannee dhufne kanas kitaaba Naamusa Daa'iwwan Islaamaa jedha. Naamusa Daa'iwwan Islaamaa jechuun adaba Islaamni yeroo da'awaa ergaa wasaa'ila ijtimaa'iyyaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala akkuma nabii keenya fide, wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Nabii sallallahu alaihi wa sallam, ballighu anni walau aaya akkuma isaan jedhan, ergaa geessan kana seeratu jira. Adeemsatu jira. Hogga geessitu humnaanii miti. Akkuma san agartee boksii fi kanaan dhiitichaanii miti. Akkamitti akka uummanni Islaamaa geessuu qabu kitaaba qajeelfama ilma namaatiif ergaa guddaa namaa ta'u, obboleessi keenya, barreessaan keenya, saahibni keenya Sheekh Amaan Qaasoo kitaaba barreessee nuuf gumaachee jira. Kitaaba nuuf gumaachame kana, kennaa giiftii uummata Islaamaa alamaatiif kenname kana irraa haa simannu, irraa haa fudhannu, irraa fudhannee irraa fayyadamnuun dhaamsa keenya. Insha Allahu ta'ala, wal argaan guyyaa keenya guyyaa Caamsaa guyyaa 3 baatii 9ffaadhaa 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaadha. May guyyaa 11 bara 2025 Gregorian calendaritti wal argaan keenya galma ol yaada haa taatuun dhaamsa keenya. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Ma'assalaam, ila liqaa'ina. Rabbii keetii gargaarsi.